Tuqina, nan tuqina. Foto koo balleessaa ooltanii waan tokko iyyuu mini. Foto balleessuun burqii mini. Isin kan beektani kana. Anyway, ummata gowwaa, waan isinitti himuu barbaada, ummata asirra teessanii ustazaa, sheekin kana dubbate, maaloo jedhe sheekin dubbate suni. Namni isiniif barnoota abaa caadaa, abuugiidaa, ABCD kottaa baradhaa, dubartii keessanii akkamitti qabattu, eh? Bantanii qamisii duwwaa bantanii gootanii mucaarraa dhaluu duwwaa mini. Akkamitti dhungattanii, akkamitti isinitti bareeddee, akkamitti ganama kaatee urgooftee isinitti hime. Maa isin dhugaa rabbii waa'ee Salmaan beektanii moo, waa'ee muxxeen beektanii moo? Nuuf Feesbuukii miidiyaa kanarra teenyu iyyuu halkanii guyyaa muxxee harakee, muxxee maal kee, muxxee asiin galii, muxxee nuun jechaa ooltu. Sheekin yoo gadi ba'ee wanta isin hin beekne yoo isin barsiise, maaliin argee beektaa? Isa dhugaa rabbii lakkaa ummata gowwaa, foolish, stupid dugdarratti baanneetu lakka kan nuun deemaa ture. Ummata akkasiidha. Ka'i falmadhu, ka'i haaqa kee dhaabbadhu. Namni dhugaa jira, dhugaatiif du'aa jira, kottu siin jedhee namni sii dhaabatu siif miqqeenyaadha, siif abaarsa. Nama barachuu hin dandeenye. Itu amma abashaatu barreessetu ta'eeti, abashaatu jedhetu ta'eeti, afaan bantanii akkuma TV Amaarinyaa sana maani isa Turkii fi eenyudha, Turkii fi Turkii fi Chaayinaan Amaarinyaatiin toroggomame biyya sana keessatti afaan bantanii teessuu jechuudha. Mee dhugaa Waaqayyoo, namichi suni dogoggorra inni qabu dhanna qabachuun dogoggoradha. Circumcise, to circumcise a woman dogoggoradha jedhee isinitti himuunsaa maal maaltu isinitti irrate? Maal akka ta'e beektu? Dubartii of dandeessee, dubartii feeling ishee, fedhii ishee isinitti argisiistu hin barbaaddan. Dubartii cuqquu carsu yookiin dudduubatti hambisuu, kichinii keessatti xaxattee siniif yeroo hundumaa sinii marqu, yeroo hundumaa buna sinii danfisu, isin miilla keessan gidduu isa ajaa'aa sana, caammaan keessan, kaalsiin keessan tortora kana jala guyyaa tokko maashiniin maaciliin kan argee hin beekne gadi baatanii namatti faxaffatu malee maal beektu? Mee natti himame. Dhugaa jiru isinitti hime, haqa jiru isinitti hime, dhugaa jiru. Sheekin kana dubba, sheekin argitanii amma barree barri warri amantii kun, Ortodoksiis, Kaatolikiinis, Pheenxeenis, sobdanii isin Waaqayyo fuuldura keessanii ummata jaamsaa jirtu. Ummatni waa akka hin beekne jaamsaa jirtu. Maalirratti hin bare beektaa? Exactly the same dhaba.